اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ألم تروا هن أجري يا أرمان أن الله كان جبرمان سخر لكم سنين نافس ما في السماوات وما في الأرض وان سمعي في سمي تربان كيس جرو في دتشي خيس جرو سن لا فيمني عدو سن لا فيمني جاء سن لا فيمني دوميسا سن لا فيمني أرجلس أرجس سن لا فيمني وني سمي خيس جرتون هم دينو فايداتي سني في أكرر فايدتني في aduunis waan bu'aa qabduufi qabdi. Jiniinis waan bu'aa qabuufi jira. Kana hunda Rabbiin isin laaffise. Sila laaffise Rabbiin. Humaa isin hin gaafatu Rabbiin. Waan dachii keessa jirus mayra, midhaan, mukkeen adda addaa waan dhaaban buna haa ta'u, akkasuma gaazexuun haa ta'u, rummaan haa ta'u, نخلي هاتو زبيب هاتو وانا من التفيدت خنا هنداه دتشي خيست وانجروس اسين اللفسي وأسبغ قوت عليكم اسين الرتي نعمه قنانيسا قنانيسا أكم ظاهرة وباطنة تمر فولا خيسا اسين بريج قرى اسين يخن إجا اسين يخن فولا خيسا كانت خلج dhaabbata keessan kana tolche dhaabbata isiniif tolche kun hundi qananii waan ni'maa waan mul'atuuti wabaaxinahu keessa keessan waan dhufatu qalbii teessan isinii waan qalbii keessa keessan tolche waan qalbii keessa jiru isinii tolche waan qoma keessa jiru isinii tolche ta mul'attuu fi ta mul'annes ومن الناس namarraa ni jira man yujaadilu fillaahi nama moramuu jira tokkichummaa Rabbii keessa Rabbiin tokkicha zaatti isaa takkitti bifti isaa takka dalagaan isaa takka kana keessatti toohida Rabbii kana keessatti warra mormuu jira warra mormuu jira Rabbiin tokkicha jechuu tokkichummaa isaa kana warra mormuu jira jechuudha maal keessa toohida Rabbii keessatti isaaf qulqulleessuu ibaadaa isaaf qulqulleessuu keessatti warra mormuu jira. Waa takka beekumsaan maletti kaifaa takka hin qabne warra isin mormuu jira. Walaa hudaan qajeelloo takka ragaa kan qabne walaa kitaabi munii kitaaba gartee ibsus kan qabne akkanumatti warra hawaasarraa fedhinnaa lubbuurraa diin kana balleessuudhaaf jecha warra isinii mormuu jira namarraa. Kitaaba isaa ibsu kan qabne kanaa jira. Haqiiqaa waan jiru gartee waan silaa Qur'aanii dubbatu kana dura dhaabbatuudhaan afaan isaa afaan afoo dhaabbatuudhaan waan Qur'aanii jiru kana diin kana dura dhaabbatuudhaan beekumsaan maleetti warra isinii mormuu jira. Isaan وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله وقا إسان جاب أبو إيسا وان جتن مرما إيسا والربين بوسى كتاب ساخي ست جل ديما وقا جتين ورمكة سيسني وقا أمين إساني وقا أمين أبو مرما إيسا تويد ربي خيست إني تك ربين خايد أبارو حقا قرأت إيسا كتاب جل ديما نبي إيسا جل ديما محمد جل ديما وقا جتين ديبي برانك أبني مرما سن اتفوفنيتي مال جان ديبين إساني مال جان بل نتبع جان وذاك متبع ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا نتي سيالا ديم وانا تجت خان توحيدا تجتين تمتو خان خران كون غاري جتي ختم تمتو خان خران كون نمل كيس خات جتين تمتو خانا نتي خيسنا كان نجتن كان نتي جلن ديمنو خجل ديموك أمنو وان أبوتي تيني إساني دلغنغر إيغا سمال وتغبرو إيه وان غرتي ربي قدي غبرو سانو جلا ديمنا مالي نتي خانا جلن ديمنو جانين جيسا محمدين كان جنما إيه وان أبوتي تيني غر شركي إسان كيس جران سن ربي قدي تخغبرن سن أبوتي تيني غر سن سانو جلا ديمنا إيه أولو كان شيطان يدعوهم إلى عذاب السعير سبو إسان سنجالو ما ديمني إيه odoo akkasuma dalage isaan akkasuma dalagani waan amma jedhan kanuma dalagani odoo shayxaanilleen ka isaan yaaman taani hamtu waan dalaganii kana isaanii miidhaysanii isaanii bareechanii bareedduu godhanii shayxaanilleen odoo hamtuu san isaanii miidhayse jaruma deemanii haqa san dhiisanii akkami wanni kanaa taatii tun wallaala malee akkami akkana jiruun taatii. أولو كان الشيطان يدعوهم سايام إلى عذاب السعير عذاب بالبلا عذاب أبسيفما سنت اللي قرتي ودون شيطان إسايام تاتب بديسا إساني ميريسي إساني بريتشي دوغورسا إساني بريتشي بريتشي ودو شيطان اللين كإسايام تاني جرم ديمانيه أكمل ونكناتاتي. ومن يسلم نمني قل قل ليس وجهه فولا سايتون إبادة سا نمني قل قل ليس ربي جتشخ إبادة سا قل قل ليس إيه إبادة سا قل قل ليس جادة سا هميلي سا وان دلقهن داو ربي جتشخ دلق إيه ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن هالا قاري خدلق تي وانجو خيست دلقا سالة خطولت تين دلقا ساتيس أمني ثماتي ومن يسلم وجهه إلى الله وهم محسنون على قاري خدلق تين يتخيست دلقا خيستي فقد استمسك قبت بالعروة الوثقى إني سن قبتي مال قبت حرام الكيدا قبتي إنكم إيه هذا قرتي إن النقم خجال الرب تنما جيس إيه سنقبتي خجنة ربي خرجنة ربي تنما جيس سنقبتي خراج إن النقم سببا قرتي ملكي لا خجنة النقم سنقبتي إيه وإلى الله عاقبة الأمور قم ربي تديبون أبا غاري دلقي أباهم دلقي أبا وان الرابر بعدمون أبتي خن أبتي نيس booddee gamuma rabbii deebi'a hanga dheerates umriin haa dheerattu hajallates haa jallatu deebiin gamuma rabbiitii gara biraa haatti deeban hin qabanii rabbumaatu isaanii galata galchaa jedha. Deebiin gamuma rabbiitii rabbiin galata galcha warra gaarii dalages gaarii inni dalage san irratti galata galcha. Nama hamtuu dalagees hamtuma inni dalage san irratti rabbiin isaanii galata galcha isa galata galcha namni cuftinuugaa gama rabbiin deebi'a. Waman kafara nama didemmoo ati itti yaamte karaa haqatti yaamte tawhiida qabadhaa jetteen waan rabbiin jibbu dhiisaa jetteen karaa rabbiin jaalatu qabadhaa jettee yaamte kaasan hunda didi. فلا يحزنك كبره ديدون ساسون سياك سني قلبي سنجبسني آتي ماليف آتي وان سر رجل قيست وان سر رجل وان ربين قيس جيسان قيست تنافو قلبي جبسن هجادين هرفتين هجيتي تقيست آتي خامن سيسيمت آتي قهي تيباتي هباتي قهي تيمال وربين سنجي وانا كان غبرمان سنجي سا اتهم اوتوتي خامن سيسو اس Khafuudhaatu isuma isaanii warrumaatti itti himte san khadiidees yoo diidees ati gama keetiin ergaa ta'e geessite li'annaka ballagta risaalata wa addayta al-amaanata. Iti erguu ergaa geessite amaanaa sirra jirtu ta rabbiin geesse je innama alayka al-balaagu rabbiin siin jesan geessite. Tanaafuu qalbiin cabsiin hijjaadhu yoo hin rifatin. Hin rakkatin jettu dhugaa akkana jedhu. Isa qofaa miti. Namni karaa rabbitti nama yaama. Namni gaa hamtuurraa nama dhufu. Ka tawhiidan nama yaama. Karaa haqatti ka nama yaama. Karaa milkiitti ka nama yaama. Karaa warra jannataatti ka nama yaama. Karaa warra mirgatti ka nama yaama. Karaa asxaaban itti yaamanitti ka nama yaama. Karaa ergooleen rabbii itti nama yaamtitti ka yaaman. Suni maal jedhamare? ومن كفر الله يحزنك إلينا مرجعهم ديبين ساني قالوا مخيني أتي وان اسم رجل قيستي فننبئهم إسان ابنهم بما عملوا وان إسان دلقان دنيا تنرتي اتهمنا كما خير ديبن إسان وياك أمال دلقوا وان إسان دلقان هم توسا تدنيا دلقان اتهمنا همو قفامي قلت إساني بقلتنا ربين أمو وننبئهم بما عملوا وان إسان دلقان إن الله كان كبرمان عليم بذات الصدور وان قلبي نما خيس سجر وان قم نما خيس سجر ربي النبي قالت قال أنا هو هي الدنيا هذا سنمني خرا ربي تنما يا وكان جوا وربي وان قم نما خيس سجر بخاجت وان إنسان مالك أمنكم إنسان خيس سجر كفري ويفتوسا جبن إسلاما سن ويفتوسا يبي خيجت ربي ثم مالي ربي تكفروا شيطان جوسا خرا شيطان جوسا ربي النبي خا نمتعهم قليلا إساسا برنتينك أننيف نواتي كاشو فرما كسيسا دنيا خين دنيا توتنا خيسة واتي كاشو نيك أننيف أما وياك يا ماهو ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ إيغا سينوتني أوفنا خرا عذاب جب آسان أوفنا عذاب نمالالي عذاب جهنم سن أوفنا وياك يا ماهو خرا سيت أوفنا هنگا جراتن جراتني وان نياتن لوغاني بشنني أبين قبن سنين بشنني بونني وفتني نوهي نوهي جانيغا وان دنيا خيستي أمو يا قيامة قام ربي ديمني هنگا جرو جران كان جراتن كان مكانني نواتي كش دنيا إسين كانني إسيتو هنگا فيت دو قدت جرون إسيت قباب عمرين دنيا قباب قبين الدنيا تس قبابا ثم نضطرهم يقسيني أوفنا يركبنا إلى عذاب غليظ قرأ عذاب جبا كرم صداج سنتي ولئن سألتهم أرما خنا يا محمد يو غافت أمة كافرة خنا يو غافت من خلق السماوات والأرض إن يتسمي تربان أمي جتيو أتغافت يبي بران قبني وان إسان سيدي بسن تبران جرتو مالجان لا يقولن الله رب ما تؤمي حكمان قبر ما تؤمي خبراخ أمين جو اسما أمي خبراخ أمين جو يوغا إسان أكسي جنيدنا توانا سيدي بسن تسبرا تسيدي بسن أبني أتماد إساني جوت سر بربادما الحمد لله يتوب برباد سر ربي كمل إسحاق أهمل إس إسان كحق أدبس أكنا جين إسان قلت أكنا كجين فاروق حق قرأت إسمه قم فاهم فاروق حق قرأت إسمه إذا إسان ما خفنج خنا كيست حق أنك برمان مل إسات وان سلا جيبسه أبني خلق مساني تيرت هاي ملأت إفما فقد بطن قالني خرب بيتي جئني إسان بل أكثرهم لا يعلمون بل الرهدون ساني Waa takka humaan beekanii waan je'an kana gadi lallaalanii qalbiidhaan gadi lallaalanii Rabbii isaaf galanni jiru kana gadi lallaalanii kanaafuu isaan gaa silaa dubbii kana keessa qoratanii gad lallaalanii uumaa tana samii torban kana utubaan malettidha dachii tana habal'isu samii tana keessatti duumessa ka'uu samii tana keessatti maas wanni adda addaa ka jirtu urjii ka'uu ji'a ka'uu waan silaa namitti haajamu malaayikaa keessa jira kana hunda ka uume samii keessa wanni jirtu malaayikaa jira dachiis akkasumatti gaa namaa irra jiraata beeladaa irra jiraata waan facaasan waan nyaatan kana irra jiraata waan itti bashannanii irra jiraata kun hundinuu Rabbiin nama qananiise odoo silaa gallaalanii wanni kun gaa waan ufin uumne haqaan gabbarammaatu uume eenyumaatu haqa godhate isa gabbaruu kanaafuu nuti kabiraa dhiifnee isuma akkasitti dachii uume kasamii uume kan takka illee hin gargaarsifatin san gabbaruutu nurraa barbaachifamaa jedhanii silaa karaa haqatti deebi'uu isaanirraa barbaadamaa. لله ما في السماوات والأرض برك ربيت ونزبتي في سمي خيسجي موت ما أنت ربيت قبرو تربيت نمنج فجرو سمي خيس خجروس التنافو عبادة حق قد أتونجيو اسماتو حق قد أت إيه دتش سمي خيست حق قد دتش خيست عبادة حق قد قبرو حق قد أت isuma uume sani wanni waan uumin gabbaruu haqan godhatu jechuudha. Isumaatu ibaadaa haqaa godhate isa gabbaru. Haqaan gabbaramaan ammoo inna Allaha haqaan gabbaramaan wal ghaniyyu inni dureessaa waa takkatti illee hin haajamu Rabbiin. Uumaa isaa kanatti hin haajamu. Faaruunis tasaatii. والغني إني دريس اسمه قف الدريس الحميد فارفمان اسمه وهم درت خفار فميت نما خنوس نما الأورغتوس خفار فم هندانو اسمه أجي أما ملتو براف دبين يسانو هنقمتك ربين جتسا هنقمتك جبا ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام wanni samii keessa jiru odoo taate ولو أن ما في الأرض ولو أن ما في الأرض من شجرة wanni samii dachii keessa jiru wanni dachii keessa jiru mukkeen dachii keessa jiran odoo qalama taatee qalama wahiin kataban taatee tolfamte qalama wayiin kataban taatee tolfamte muyni dachii keessa jiru cuftinuu odoo tolfamte qalama kataban godhamte odoo tolfamte والبحر ammas yamudduhu bahariis taatee dibeeta waan qalamni sun katabu waan qalamni katabu san dibeeta qalama sanii taate baharri min ba'dihi sab'atu abhurin bahar kana qofaa miti tokkicha kana qofaa miti san boodan baharri torbaniis dibeeta qalama saniin kataban taate jechi Rabbii katabamtuuf san taate ما نفدت كلمات الله qalamni ni dhuma dibeenninis ni dhuma qalamni ni caba dibeenninis ni dhuma ammoo jechi Rabbii sun hin dhumu hin dhumu jechi Rabbii Rabbiin ni dubbata dubbiin Rabbii sun odoo qalama san tolfamee qalamni dachii keessa jiru muyni dachii keessa jiru qalama godhamtee qalama jecha Rabbiitiin kataban baharri immoo dachii keessa jiru kunis dibeeta qalamni sun katabuun jecha Rabbii katabuun odoo taate bahar kana qofaa miti baharri torbammas kabira dibeeta qalama sanii taate waan qalamni kun katabu san taate ni dhumtii isin sun hundinuu dhumti ما نفدت كلمات الله كلمات ربي jechi Rabbii Rabbiin dubbatu hin dhumtu qalama sanii dhuma ni caccabti dibeeta sanii dhuma bahar kanaa dhuma Baharri dibeeta qalama sanii taate sanii dhuma malee hin dhumtu jechi Rabbii. Rabbiin ni dubbataa hin dhumtu jechi Rabbii sun hin dhumu. Kalimaan Rabbii sun guutuun suni ta isii gaa hanga isiin gudduudhaa guddina siidhaa kanam tokkollee nuu kan hin beekne san hin dhumtu ammoo qalamniinis ni caccabaa. Baharri gaa dibeeta qalama sanii taates ni dhumti jechi Rabbiin dhumu. Asitti wanni nu barsiisu edaa Rabbiin ni dubbataa dubbii isaan malte dubbataa dubbii guutuu takka namaatii miti dubbataa asitti warra gaa Rabbiin hin dubbatu sanittis deebisuu keessa jira. Inna Allaha kan gabbaramaan Aziizun jaba tokko isa injifatuu hin dandeenye. Haaluu namarraa baha, dakkanoo namarraa baha, hijaa namarraa baha jechuudha Rabbiin. Nama isa di amri isaa di warra isatti qindeesse. Hedduumas hakiima ogeessa hedduu hedduu ogeessa jechuudha Rabbiin. Hikmaa qaba hedduu hikmaa qaba jechuudha Rabbiin. Maal keessatti waan dalagu keessatti taligaa keessatti Rabbiin hedduu egaa hakiima jechuudha. Waan dalagu keessatti. Maa khalqukum uumaan keessa waan taanii bara. Walaa ba'sukum dhugaa isin uumu Rabbiin isin uumuun kun waa jabduu miti Rabbitti hin jabaattu. Isin kaasuunis Rabbi biratti laaftumaa. Illaa ka nafsin waahidati. Isin hedduun keessan kun isin uumuun Aadamirraa qabii hanga qiyaamaan dhaabbattu isin uumuun kun. Isin kaasuun ammas dila kana gaa warra dhume kana kaasuun ilmaan Aadam kana kaasuun jinnii fi kana hunda kaasuun Rabbi irratti waa jabduu miti illaa ka nafsin waahidatin. Dilli kun uumaan Rabbii dilli kun Aadamirraa qabii ilmaan Aadamirraa qabii akkuma uumaa lubbuu takkaatii hedduun sun jechuudha. Durirraa qabii Aadam eega Rabbiin dachii sanarra uumerraa qabii hanga dachii qiyaamaan dhaabbatu. Kaasuun keessanis nama kaasuunis akkuma lubbuu takkaatii Rabbi irratti waan jabaatu jechuudha. Inna Allah haqaan gabbaramaan samii'un hedduu dhagaya. Hedduu dhagaya. Basiirun isin arga waan isin dalagdan cufaa huni beekaas hedduu beekaa. Waan isin jettan ni dhagaya. Waan isin dalagdanis ni arga. Hundaa'uu akkasumatti galata isinii galchaa haqaan gabbaramaan. Alam tara hin garreet yaa nama walaalu anna Allah kan gabbaramaan yuuliju layla fi nahaari sa'aa halkanii kanarraa ni fuudhaata guyyaan naqa jechuudha. Halkanii naqaa guyyaa keessatti. Gaafa san maaltu argamu? Halkan yuuliju layla fi nahaar sa'aa halkanirraa ni fudhata. Guyyaan ni dheerata halkan ni gabaabbatee jechuudha gaafa kana. Yuuliju layla fi nahaar. Wayuliju nahaar ammallee halkanis ni naqaa fi leylii keessatti guyyaa ni naqa halkan keessatti. Sa'aa halkanii kanarra guyyaa kanarraa ni fudhata. Gaafa san halkanii dheerata. Halkanii dheeratanii guyyaan ni gabaabbate. Maaliif gaa? Waan asirraa fudhate kana hoggaa bakka takka halkanirraa fudhate guyyaan maal ta'e ni gabaabbate. Yoo guyyaarraa fudhate sa'aa hanga tokko halkan ni gabaabbate. Faallaadha jechuudha sitti. Yoggaa Rabbiin sa'aa halkan kana hoggaa fuudhe. Sa'aa halkanirraa hoggaa fuudheen guyya gama guyyattichi dabaluun hoggaa argamtu. Guyyaan ni dheerataa halkan ni gabaabbata. Ammas hoggaa sa'aa guyyaa kanarraa hanga tokko fuudhe Halkanni dheerataa guyyaan ni gabaabbate. Kun dandeettii rabbiiti kana wal keessa naquun. Wasakhara shamsa wal qamara. Haqaan gabbaramaa laaffisee bara. Aduu laaffise, ji'as laaffise. Hundinuu karaa irra deeman san irra deeman. Jiiniinis karuma rabbiin irra deemi jedhe san irra deema. Aduunis karuma irra deemi jedhe san irra deemti. Jarri lamaanuu hanga guyyaa qiyaamaadhaatti akkasuma yaa'an jechuudha. وسخر الشمس كل يجري شفتنون ديما إلى أجل مسمى غيرون وما سنجيستي هرما سلا ديما سنديمتي أدونس أدون دوغور أدون وني خنغرتي دوغور من أرقمني هرما ربين ديما جئسان ديماني جاري لمان شفتي سانو هنغيرو بكم آسنت وأن الله كان جبرمان بما تعملون خبير. وان سندل يدني به خبر إن الرمر أتى لو نتكلم فإسات أخذت تكو قدون إسات أخذت. ذلك سنك جنسون ربين هل كان ساعة حال كني guyyaarraa hir'isee guyyaan halkan sa'a halkanirraa hir'isee guyyaan dheeratuu keessatti sa'a guyyaarraa fuudhee halkan dheeratuu keessatti aduu fi ji'a laaffisuu keessatti isaan cuftinuu karaa silaa rabbiin deemaa jiran hanga yeroon geessu. Saniifuu gaa kun hundinuu wanni nu qajeelchuu dandeettii rabbiiti. Daalika bi'anna Allahu huwal haq wanni rabbiin akkas kana godhu waan rabbiin haqa ta'eef jedhu. Maal keessatti? Zaata isaa keessatti, bifa isaa keessatti, dalagaa isaa keessatti tokkicha. Inni bifa isaa kan isa fakkaatu hin jiru. Dalagaa isaa keessatti dalagaan isaa namaa waliin fakkaata. Kun hundinuu dandeettii rabbii qajeelcha. Dandeettii rabbii qajeelcha. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون والنساء جامة والنساء جبرا حقان جبرا ما قدت والنساء جبرا الباطل دوغورا دوغورا جبرا وان بكان أمني جبرا وان فايدان أمني جبرا وان ما درمتهم دندين جبرا وأن الله ربي هو العلي إن قلتها آبر حقان جبرا ما قلتها ذات ساتيس قلتها وما هندا أولجت ربي وهندا أولجرا واني إسا قدي هندنو إسا في قرأتي إني قل أنا قداسني ربي إسماتو قاب إسا قبرو حق قرأتا واني تقول إنو إسا حق قرأتو واني وان إسا قدي تي أولت إسماتو إسا قبرو حق قرأتا واني إسا قدي تقول إسا قبرو حق قرأتو. ألم ترى هن أقريت يا نملاب ولان أن الفلك بردونين تجري ندمت في البحر بحر كيس بنعمة الله. أناني ربي تندمت أمري ربي تندمت سون أموغا أنا أمري ربي سون أنني ومرت ما علم قال ليريكم أكاسين قرسي سوف ربي من آياته ملته سار أنا خيست أكا قرتي سن قرسي سوف واني خوني وان سلا غرفم تاني أكا سن قرسي وان سلا غرفم تاني. إن في ذلك سن كيست سفينان أكاسي ديمو سن كيست بحر خيس وانا مفيدون ديمو خيستي هم ما جتو خن ربي وني أوفو أكدن ديتي ربي سنغرسيس وربينو أوفو ساسن كيستي لآيات ملت أجرا أسيت ملت أجرا سفينان ديمو سن كيس بحر خيسة ملت أجرا إنيوف ملت أجرا خميرة ملت أفرت لكل صبار نوع أبسط أب خديل الرائف خموان خيري خيست أبس خرا ربي خيسا نما يامو خيست أبس حمترا نما دوربو خيست أبس عبادة ربي قرو خيست أبس هدو أبس Likulli sabbaarin cufa nama obse shakuur rabbi galatoonfatu jechuudha. Rabbi galatoonfatu. Obsee waan rabbiin haraam godherraa obse. Waan rabbiin isatti dirqe san irra dirqamee dalagee hamturraa if dhoorgee namallee dhoorgee ka hedduummas rabbi galatoonfatu. Saniif mallattoo jira. Amma gaa asitti waan takka nu hin namni kuni bakka gaa biyya barrii kana qofan taa'a. Doonii koran, safiinaa koran, zacimaa warra Yamanii san koran, markaba kana koran jechuudha. Deeman gaa. Ammoo mushriktoonni hoggaa koran safiinaa san akkasitti wa'idaa ghashiyahum horaniiti hoggaa isaan gubbatti ol taate mawjuun mawjin bishaan ol fuudhame bahar keeysatti ol fuudhame isaan moggaadhaaf kadhaloon akka duumessaa ol fuudhame ka gaaraati. دعوا الله ربي نيامة مخلصين له الدين هال إبادة خيسا قل قل ليسنتني يامة هال إبادة خيسا قل ليسنتني نيامة جد أرقى بويا خن نمدم إبادة نبغى كسر ركعة نبغى مدمن كما سادي أنسون إبادة جام سر ركورا دبتم ركورا كما سادي إنك راجع رسنا جيبيا yoo cinqiin sun irraa irra dabarte immoo bakkuma duraanii san deebi. Da'awu Allah mukhlisiina lahu diin haala isaaf qulqulleessan ta'anii ibaada. Ittiin deebinu waan akkanaa kana gaa jedhaniitii rabbuma qofa yaammatan nu dhaqqabi jedhanii yaammatan gaafa san ibaadaan qulqulleessan isaan. Falammaa najjaahum hoggaa isaan achi baase ilal barri gara gartee diidootti hoggaa rabbiin baase hangi tokko xiqqoo waa hin kutummas nama galatoonfatan. Faminhum muqtasidun isaanirraa jiddu galeessinis ni jira. Akka barbaachifamutti isan galatoonfatin ni jira jedhu. Akka sila barbaadamutti. Kaan ammoo akkasumatti wasanaa bee daangarraa bee itti fufe jallina isaa bakka lama qoodan jedhu. Hagartee jiddu galeessatee qashoo isa galatoonfatee ni jira. Kan galatoonfatiin kaafirummaa isaa san itti furees ni jira jechuudha. Itti furees ni jira itti fufe. Kaafirummaa isaa kasa itti fufees ni jira jechuudha. Bakka lama qoodamanii. Wamaa yajhadu bi'aayaatina aayata keenyaan waan moramuu. Aayata keenyaan waan moramuu jedha. Rabbii jammaasi. Illaa kullu khattaarin kafuur nama hedduu boonu. Saniitu aayata keenyaa muramaa. Sun maal? Dhagaa keenya ka tokkichumaa keenyarra nu qajeelchu, dandeettii teenyarra nu qajeelchu. Nama hedduu ahdii diige. Ka hedduu ahdii diige. Khattaarin ka hedduu ahdii diige. San malee hin muramu. Kafuur ka gartee ni'imaa rabbi waan isaa godhe kana inkaaru murumu mas. Hamoramu ananii rabbiin isaa godhe kana moramu malee kabiraa hamoramu hin jiru. Kafuur ka hedduu kaafirummaa qabu. Yaa ayyuhan naas yaa orman maal jaa rabbiin isa? Ittaquu rabbakum rabbii keessan sodaadhaa isa eejaa jala deemaa. Maalii rabbi sodaatan waan inni itti yaame dalaguudhaan. Qulqullummaadhaan dalaguudhaan akkanuma dalaguu qofaa miti. Qulqulleessanii ibaadaa isaa qulqulleessanii dalagu. Waan rabbiin irraa dhoorge xiqqoo hin jenne guddoo hin jenne shirkii guddoo haa taatu diinuma biraallee haa taatu ka dhoorgume sanii rabbi sodaadhaadha. Waqshaw yawman guyyaa san sodaadha guyyaa jira. Guyyaa qiyaamaadhaa sodaadha. Guyyaan sun guyyaa akkam. لا يجزي والد أبان همان هيسن عن ولده المسر قيا أبان المودا همان قوني سن صدار دادا يا كسيد فوتا تا أبان المودا همان قون سلا نمني المرجالة وانجب Akkasuma wajji abbaan ammoo ilmoof humaan godhu. Maaliif humaan goone? Ifiifuu lubbuu isaa isa yaachisa gaafas. Wanni humaan gooneef tamicaadhaan irraanfata. Namuu waa isa heewasuu jira ta nama biraa yaadurraa abbaan ilmoof yaadu. Walaa mawluudin ilminiis qawmaan hiissine. Huwa jaazin an waalidii ilma isa abbaa sarraa ilmoonis ka humaan goonu jedhu. Waa takka illee hamtuurraa deebisuu hin dandeenye. Guyyaa akkasii san yaadadhaadha. Guyyaa sana eegadha guyyaan sun guyyaa qiyaamaadha. Guyyaa abbaan ilmoodhaaf humaa godhuu hin dandeenye. Ka ilmoon abbaa humaa godhuu hin dandeenye. Guyyaa akkasii san guyyaa akkasii dhufuu jiraata. Guyyaa lubbuun namaa tanummaan isaa qofti isa yaachiftu. Ta abbaadhaa ta abbaa abbumaa yaachiftu ilmoodhaa ta ilmootti yaaddu. Ilmoonis tanuma isaa qofaati isa yaachisa. Akka duniyaa kanaa mijjirjiiramaa dhufu guyyaan sanii namni cuftinuu lubbuma isaa isa yaachisa. Guyyaa akkasii dhufaa guyyaa san sodaadhaadha. Inna wa'da Allaahi baay'inumni Rabbi nama gaarii dalagee gaariidhaan hin galata galcha. Qaamtuu dalagee gaa namni waan dalage oomishataa hamtuma saniin hin galata galchaa fi Rabbiin. النتائج مرتبطة بالمقدمات. Wanni gaa bu'aan wahuma dura dabre san irratti sanitti hidhaadha. Duniyaa tumaa jamta addunyaa mazra'atun lil aakhiraa. Duniyaan sanyii aakhiraatii. Man zara'a khayran hasada khayran. Namni waan gaarii duniyaa sanarra dalagate wanni inni oomishu gaaruma sanii jedha. ومن زرع شرعا namni immoo hamtuu facaas kufri facaas rabbitti la'aayu nama miidhe lubbuu isaa miidhe hawaasa isaa miidhe warra isaa miidhe obboleeyyan isaa miidhe ummatuma muslimaa miidhe maal ta'e kun hundinuu ifuma miidhe. Guyyaan guyyaa jabaadha. Baay'ee rabbii dhugaa. Numa dhufe haqquun dhugaa. فلا تغرنكم الحياة الدنيا يا بو جرون هو سها جرون قرتي هو سنتون إسنين دوغني دغني دنيا أمتون تون ترمتون فكاتون تون إسنين دغني ولا يغرنكم إسنين دغين أماس بالله إيه ولا يغرنكم إسنين دغين يا أيها الناس إيه guyyaa qiyaamaa sana eeggadha isin hin dagin maaltu isin hin dagin jiruu duniyaa tanaan hin dagamina faayin isin bareedumminni kun isin hin dagin isin irraanfatin aakhiraa san isin irraanfachiisin ammallee hin dagin isin hin dagin dagaan dagaan isin hin dagin shayxaanni namaa isin hin dagin shayxaanni jinni isin hin dagin kararraa isin baasee isin hin dagin rabbiin obsaa maal yumhil walaa yuhmil yeroo namaaf kennamuun dhiisu yoggaa rabboon yeroo namaa kennu ma akkana dalayni maal nu godhe jettanii dagaan namarraa ta'e isin hin dagin daragaan shayxaanarraa ta'e isin hin dagin akkamitti isin daga shayxaanni qalbii ta'e isan keessa waswaas min aljinnati wannaas jennu min aljinnati wannaas jennu nama heewasa shayxaanni nama heewasa qalbii namaa tana dhufeet akkana akkana jedhan خينسي سلاسي دبتاو أبو قامي أتي جبات آخران تن أما مي دنيا تني بولولا دنيا نمنا أرقا آخران ما إرام فكيس سوجها سوي دقان إسنين دقيني أو سربي إسنين دقيني دقان شاتيني جنير في إنسراتي إسنين دقيني ولا غرنكم بالله الغرور دقان إن الله عنده أمة براسه ستي مال وشنن تنمر فقودا تنمن بين تربي قفتي سنما ستي مهم ربي إن الله عنده علم الساعة بيكم ساعة رب مبرا إساب بيغافة أعبت أم تكم نبيونهم بيخن ملائكة ربي سيسم بيت Nam tokkolleen guyyaa qiyaamaan dhaabbatu hin beeku. Qiyaamaan hatattamatti dhaabbatti. Mallattoo siidhaatu mallattoon xiqqoo fi guddoon dura dabraa jira. Mallattoon guddoon ogaa dhufte hatattamatti namatti taati. Facaatan waqtatan kanatti nama dhufti jenna. وينزل الغيث روبني روبس ربين ويا روب روبس رب ما بيخاج warri har'a ni roobaa samiin akkanaa samiin duumeysaa humaa roobni roobuun dhabu ganda akkanaa hajuusan kuni tajribummaanii ilaalanii qilleensi akkanaa hoggaa dhufte qilleensi qabbanaa hoggaa dhufte duumessi akkanaa hoggaa dhufte aadatti ni rooba ayyee roobni kun har'a ni jira yaaniiti yatawaqqa'u jammalee dhibbarraa dhibbatti roobni dhufeetuma guutee laal duumessi kun akka gaaritti gurraachomee dabre amma biyya teenya keessa jiru amma haala amma keessa jiru roobni biyya teenya hin jiru ammoo duumessi dhufee dhufee guyyaa har'aa kanallee dhufee dhufee hin roobne kun naannoo biraa roobe fakkeenyaaf amma ganda keenya kana dhufee dhufee marra kun. Egaa kanaafuu gaafa roobni roobus nam tokkollee nuu hin beeku. ويعلم ما في الأرحام وأن قدامي سار على خيس جرو اسمها بيخا إيرا ألا بوتن إنه بكا جهي بكا جيني اسمها بيخا أدو دكاتران namni hundiira hundalaadha hangana garaa qabda garaan qabdu jechuun hoo maashinaan laalanii waan garaa keessa jiru laalanii argan mallattoo keessa jira. Suni gaa teknooloojiitiif dura deemee saniin jedhan malee mee eessaatu bishaan dhiiraa fi dhalaa kana waliin dhufeeti bishaan sun nutfaa ta'e dura manii ta'e egasii nutfaa ta'e nutfaan sun alaqaa ta'e mee bishaan sanirraa ka dhiira fi dhalaa hoggaa waliin makame eessaan rifeensa eessaan mataa eessaan lafe takka takkaan bilbiita kana beekuu hin dandeenye namni. Eegammoo mul'atee gaa guutame garaa isaa keessi haadhaa keessatti maashinaan ni beekan waan takka taxliila jedhanii waan laalan ni jirsanii jedhan malee isaanummaan sunuu dhibbarraa dhibbatti hin beekuu hin danda'an. Ammoo halaalan hoo taa'aa guyyaa akka har'aa sa'a kanatti ni dhalte hoggaa jedhanoo haadha laalaniiti. Laalaniiti ulfatana laalanii gaddeebite ilmoon karaa dhalaa gaddeebite mataan gaddeebi'ee ni dhalatti. Jechuu aadarraa ogeeyyiinuu ni beeyti. Ogeeyyiin dhala'aatu warri dhalchiftuun ni beeyti jedhan sun. Sun waan tajribaan itti geesse. Itti geesse. Ammoo guututti beekuu hin danda'an. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Boru gartee waan hin beektu waan boru darbe. Namni boru kana goona je'eeti rabbiin tabiraatiin isaa bari. Boru kana goona je'eeti kana dhayna bakka kana dhayna jee inni faan takka namaa duraadu. Boru kanaan dalagaa jira. Yoo fedhe isuma kanaatu du'a. Takka ammoo namaa duraa du'ata. Waan boru dalaydu lubbuun hin beektu. Boru kana qaraasifna jee waa qaraasuus qopheeffatee daftara isaa laallatee kitaaba laallatee kaayatee boru ifii fayyaa dhaba. Takka warraa duraa fayyaa dhaba. Takka ilma fayyaa dhaba. Heewasa argama. Kanaafuu lubbuun waan boru dalaydu hin beeku. Hoggaa akkana jennu karooraan kaayatee nama karoorri ni kaayama. Karoora kaayatteetiin waan si oolche boruu san tanaan na oolchee jettu. Egaa amma fakkeenyaaf warri waa barsiisu warri waa dalaguus hojjettoonninis borummaa san wama isa oolchuun dhufa. Hoggaa san akalee maal taatee ooltee jedhan akkanaan na mudatee jira. Waan nama mudatu hin beekanii waan boru dalagu hin beeku lubbuun hin beektu. ماذا تكسب غدا waan boru dalagu. وما تدري نفس بأي أرض تموت lubbuun takkallee hin beektu bakka itti duutu. Namni hoggaa biyya jiraatu biyyuma tanattiin du'a jee qabrootuma ganda keenyaa kanattiin awwaalama jee qabrillee bitatanii afooshaa godhatanii akkasuma jiran. Fuudheetuma gaayoo fedhes rabbiin biyya irraa baasee ganduma biraa faa dhaqee duutti alatti faa qabatte. Kanaafuu bakka itti du'anis lubbuun bakka itti duutus hin beektu. Inna Allah kan gabbaramaan aliimuun ni beeka waan xiqqoo guddoo hedduu beeka. Khabiirun